Nutis gaaffii qabna. Yeroo hunda gaaffii nuuf dhiyaatuuf deebii kennaa jirra. Amma immoo gaaffii gaafachaa jirra. Har'a gaaffiin kan isin gaafadhu waggoota muraasa dura, akkasumas immoo waggoota dheeraa dura, akkasumas immoo daa'imummaa keessanitti amantaa Ortoodooksii Tawaahidoo keessa turtanii sababa adda addaatiin gara waldaalee birootti kan deemtan maal taataniit amantaa Ortoodooksii Tawaahidoo keessaa baatanii kan jedhudha. Maaliif jennaan amantaa Ortoodooksii Tawaahidoo keessatti Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluutti amantanii fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos fudhattanii cuuphamtanii cuuphamuudhaan lammaffaa dhalattanii aangoo mucummaa Sillaasee argattanii maatii Waaqayyoo erga taatanii booda fayyina kanarraa gara gabrummaatti aangoo mucummaa kanarraa gara gabrummaatti akkasumas immoo ulfina guddaa kanarraa duubatti kan deebitan mee maal taataniiti kan jedhudha. Gaaffiin inni lammaffaan namoonni hedduun yeroo ammaa goyyomsaa jiru. Maal jedhanii goyyomsaa jiru? Ortoodooksiin waaqa 44 qabdi. Ortoodooksiin dubree qulqulleettii maaramii ni waaqeffatti. Ortoodooksiin ergamoota qulqulloota akkas ni waaqeffatti jedhanii waan mana kiristaanaa keessa hin jirre haasa'aa jiru. Gaaffiin isin gaafadha. Mee Ortoodooksii dubree qulqulleettii maaramii waaqeffattu naa fidaa? Hin jiru, hin beeknu nuti. Maaliif jennaan akka barsiisummaa amantaa Ortoodooksii Tawaahidootti waaqa tokko malee waaqa kan biraan qabnu. Kanarraa kan ka'e Ortoodooksiin iddoo kamitti dubree qulqulleettii maaramii waaqeffadhaa jettee barsiiste? Kitaaba isa kamirratti qulqulloota waaqeffadhaa jettee barsiiste? Kitaaba isa kamirratti doogmaa fi qannoonaa barsiisummaa kam keessatti amantaan Ortoodooksiin ergamoota qulqulloota dubree qulqulleettii maaramii fi taabota waaqeffadhaa jettee kan barsiiste iddoo kamitti? Caqasa tokko naa fidaa. Caqasa tokko naa fiduu yoo dandeessan caqasa tokko naa fidaa. Hin jiru. Kanaaf namoonni hedduun akkaataa kanaan isin goyyomsanii amantaa ishee jalqabaa keessaa isin baasaa jiru. Maal taatanii baatanii? Maal dhaggeeffattanii baatanii? Gaaffiin inni sadaffaan erga baatanii booda maal argattan? Maaliif jennaan gaaffii kanan kaase? Mana keenya keessatti Ortoodooksii Tawaahidoo keessatti cuuphamtaniittu, saba Waaqayyoo taataniittu, ilma Waaqayyoo taataniittu. Ilma Waaqayyoo erga taatanii booda Efesoon boqonnaa 4 irratti barreeffamee akkuma jiru cuuphaan tokkittiidha jedhamee barreeffameera. Cuuphaa tokkittii kanaan cuuphamtanii amantaa tokkittii kanatti amantanii erga fayyitanii booda fayyina kana dhiistanii aangoo mucummaa kana dhiistanii cuuphaa kana dhiistanii akkasumas immoo fooniif dhiiga Iyyasuus Kiristoos dhiistanii kan baatan erga baatanii booda mee maal argattan? Silaa cuuphaan asuma jira, silaa fooniif dhiigni Iyyasuus Kiristoos asuma jira, akkasumas immoo fayyinni bara baraa karaa kanaan nuuf qophaa'eera. Fayyina kana dhiistanii erga baatanii booda mee maal argattan?